Hin kokkoflin afaan kanaan walitti cabsaan koflin. Jazbitti. Maal nu gootu jirta? Maali? Fidinyaa. Maali gata? Uff ba baniin siin jee bara. Hin ba. Maal nu gootu jirta? Maali? Fidinyaa. Maali gata eega? Maal haamsi bilbila? Maal dhaamsita? Gadhiisi ka dura waan hin jiru maali beektaami? Eenyu nu gootu jirta? Bani mee. Amala akkanaa kana dhiisi amaluma akkanaa kanaan sirra dadhabe anaa. Bilbila dhiisi eenyu nu gootu jirta? Amala akkanaa kana dhiisi haala haalli kun haalli kun sin baasu. Fidi bilbila. Gadhiisi bilbila. Eenyu nu gootu jirta? Abbaa fedhe dhungadhu bilbila gadhiisi kate. Bani mee. Hin banuu fidi. Ati gisee hunda baniin sin jennu re gisee hunda bakka kophaa deemta yoo nan kurfaa hirribaa seene kopha gabbaata yoo nan as dhufe ala deemta hatta sagalee hammaama dheexee qabdaan shintibeetii dheexee sagalee. Maal agarte takka maal irratti agarte akkanumatti jal jettee waan tilmaama tilmaammattu kana dhaabi agarte. Tilmaama gad tilmaammattu kana dhaabi gad. Bani. Bani. Ohoo siimeetiin jira naa. Baniin sin jee bara. Gisee hunda sagalee namarratti. Nakka inni sirra si harkatti harkatti hin bana gadhiisi. No no no. Safaaxaan taane fidi gadhiisi. Banii sin jee bara bani. Si harkatti hin banu nakka inni hin banu. Annin cabsa waan bilbila. Amala akkanaa kana dhiisi. Amala akkanaa kana sirra dadhabeetiin jira. Amala akkanaa kana irraa ta'i. Amala akkatti jirtu kana. Amala akkamiin qabu. Ati maa qofa deemtaan bilbila. Maa qofa deemtaani? Gisee as teessu yoo nan as ta'a achi deemtaani yoo nan fuula si garagalu. Mana kana keessa seenu. Yaa uuman dhabu yoon gabbee dawwaltee na caqacaqta maali amalli kun ati bilbila abbaa fedhaa dhungadhu maal si galcheewu waan waan hin fedhin dhungadhe. Banii sin jee barama dubbiin jirti nana eenyu dhungatu jirti. Dhalaa alatti dhungachuu turtee dhalaa alatti dhungachuu turtee mana kiyya dhuftee dhungattaan. Amma eenyu kaan dhungadhe maaliin beektee kanatti cal jettee tilmaama naas hoitate. Dhalaa ala dhungachuu turtee dhuftee dhungatu jirta. Si harkatti hin jiru banii sin jeesa. Siimeetiin jira nama booda an. Siimeetiin jira nama booda. An siimeetiin jira. Baniin sin jedhe. Feetu naa himi feetu dhisi bani. Himina kee hin barbaadu. Laal waan takka siimoon fidin hin banaa. Na harka bani. Si harkatti hin banuu fidin akka inni Na bilbila. harka bani sin jennu ree. Bilbila kana gadhiisi micoo. Na Gadhiisi harka kana. bani no. Gadhiisi bilbila kana. Kee kan hin cabsaan. Na harka bani. Amma. Bilbila cabsi kaa onnee qabda. Cabsi kaa onnee qabda. Yaa boo. Waan fayyaa qabdu natti hin fakkaatu. Akkana gizeen si ilaalu waan waanuma fayyaa qabdu natti hin fakkaatu. Amala kee kana gizeen ilaalu. Sa gizeen gizeen ala jiru bilbiltee yaa'ii goota. Gizeen mana dhufe nagayaan hin taa'u. Maali amalli kee kun? Ati waan tokko yoo na amansiistee goote maal si dhukkuba? Yoo na Fidii ana kanniya. yoo na amansiistee goote Na kanniya. na duuba godhuun maa barbaachise? Maa barbaachise na duuba godhuun? Eenyu kan dhungadhe eenyu kan dhungadhe maal hin beektan Maal maanta? hin beeku. Uff ba baniin siin jee bara. Hin hin banu. Hin banu. Taniin fadheen dhungadhe hin da'u. Taniin fadheen dhungadhe. Akkana nure. Amala akkanaa kanaan deemnaan amala kanaan naaf itti waliin galu. Akkana. Tana beeku qabda. Akkana. Amala akka amma deemu jirtuu kanaan walii gallaan naaf itti waliin galu. Walii galuu baanna addaaf na. Laal dhageeffadhu. Xaafiin bakka Laal qullaa dhageeffadhu. Bilbilli kun harka jiraami. Na na agarsiisi jechuun mirga qabdaara. Hogguu san siin gadis. Laxi na harkaa godhuun akka dhiiratti dhiiraati. Amala kanaa isaa fiddeeti. Maali wanti amallee ati jijjiirachaa dhufte kun guyyaarra. Ati maa silkii bakka kophaa deemtaan? Yoom Bakka kophaa giseen bilbilees. yoon gabbee bilbilaan dubbisu deeman. Hogguu sadii afur malee na jalaan kaastu yoo lagabbaate. Yoo mana dhufteen bakka kophaa malee hin deemtu duudana galtu malee duraan silkii akkana garagaltee laayidaan amma duudana garagaltee maa laayida wanti jirtu naafuu galleen. Way yaa rabbii kiyya. Naaf hin galle wanti jirtu. Wanti jirtu naan galle jiru naa galuu qabu duraan dursee. Bani Am- silkii. Laal dhageeffadhu. Laal dhageeffadhu. Amala akkanaa kana yoo ni fidhiisuu baatte naafati addaan guurran darsa keenya kana beeka. Ni guuran amma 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 maan guuran Ni guuran nami? Ee ni guuran bani. Ni guurran na darsa? Ee ni guuran. Bani hodhu. Fidin akka inni hin bana. Gadhiisin hin bana. Fidi bilbila niin banaan jeera. Gadhiisi bilbila. Iskan yeban. Gadhaabbu banee si garisa. Anaa kun tun eenyu? Eenyuun sin jeertun? Eenyuun sin jeertun tun eenyu? Maal kofalte eenyu jarjarree akkana si godhe kun eenyu tun? Si bira taa'etti nama bira dhungadhaan. Ati maaliif? Maaliif kofalta si bira taa'etti nama bira dhungadhaan gizee hundaa wannummaan itti yaa'ina gara oltuuf maaliif? Bilbila yoon bilbilte alatti yaa'ina goote yoo mana kana seene yaa'ii qabdi. Maali kan amalli kanaa kunati? Yaani giseen badi siin jiru maati daree lola keetitu kana fidaree maaliif loltareeti? Suuraan Maaliif loltaa miti akka dhiiratti fuutee na harkaa alatti godhuun maali? suuraan Na harkaa alatti godhuun maali akka dhiiratti akka dhiiraati dhalaadhaa miti. Iyyee dhiifama bibi. Aboo dhiifama akkanaan beeknu nuti amala kanaa kana jijjiiradhu amala hin taane jijjiirachaa dhufte amala keeti. Takkaa wanarratti agartee gizee hunda shakkiidhaan gizee hunda shakkiidhaan Waanuma maali shakkiin waanuma si jaaladhu firii waan biraati miti yoo jaaladhu. jaalalti kanaatu akkanatti namni nama shakkaa nama hin jaalatu jaalalti Ati shakkiin akkanatti nama paaspoortii maa fageessisti. fayyadamta? Ati dura paaspoortii maa Halkan leelii kaatee na gubbaa teessee bilbila kiyya lallaaqaa bulta. Ati maa paaspoortii an waa hunda caalaa paaspoortii qayyaruu keetiitu waa hedduu na dhaga'ama. Paasoordii yoon jijjiire paasoordii kiyya gizeen gabbee ijoollee teenya biraan dhagaa ijoolleen teenya dhuftee lallaayixiifin jijjiiradhe malee si'echaan jijjiiradheen. Paaspoortii Halkan leelii kaatee wanni na gubbaa teessee bilbila lallaayituuf ani haala kanaan najjeesuu booda shakkiidha. Ati paaspoortiin qayyaree akka duraanii dhiisiree maal Hin beeku waan akkanaa amma booda. Anta akkana kana hin beeku waan asoo akkanaa kana amma booda. Ishi dhiifama iyyee dhiifama. Siimee hin jedhu dhiifamni akkanaa hin jiru hoo. Dhageeffadhu. Lammata si wajjin waan akkanaa kana hin beeku. Lammata hin kokkoflin hin kokkoflin afaan kanaa walitti cabsaan koflin. Jazbitti. Dhiifama. Manuma kana hojii beetiin jira nama booda. Dhiifama ree. Abadee immoo irraa maal dhiifama jettan? Dhiifamni akkanaa isa jira. Ana koo warra Kopheen tiyya isa jira. Siimeetiin jira lammata. Dhiifama ree. Siimeetiin jira ammaan boodan. Siimeetiin jira. Dhiifamaa kottu. Dhiifamni akkanaa isa jira. Dhiifamni deemu. siimeetiin jira waan deemu. Anis amala kiyya kana amaluma addaa rabbi natti uume amala addaa. Akka namatti shakka. Waan yoo ammaa seene waanuma sagalee qabu na fakkaata. Yoo as taa'e waanuma bilbila ta'a. Shakkuma tiisan akkamiin godhu sifirraa. Gisee akkamitti dhiifama gisee hunda waanuma hinaaffaa tanarra godhamna waan birarra dhiifama hin dhabnu. Anoo shakkii tiisan akkamiin firraa godhu duuba xayyiba akkamiin godhu. Nan dhiistu natti haasaaste akkamiin godhame. Yoo inni kofle waan dhalaan koflu jiru na fakkaatti. Yoo inni hammaama seene yoo inni shitti beetti seene waan sagalee qabu na fakkaatti. Yoo inni ala gabbee waan dhalaa bira deemu na fakkaatti. Ani yoo ifaman matan yoomumaan ifaman mee. Dhalaan hundi akkuma kiyya kana jiraatti. Akkuma kiyya kana waa shakkiti.